namni paaspoortii hin qabne akka paaspoortiitti naashinaal ayidii kan jedhamu jira. Finfinneedhaa kan namaa jira. Karaa teeleebiriitiin keessa seentanii yaaluu dandeessu. Gabaabumatti dijitaal ayidii kaardiin kun faayidaa jedhamee beekamaa. Faayidaan akkuma maqaan isaa ibsu faayidaa guddaa qaba jechuudha. Karaa kamiin immoo baafachuu dandeenya isa jiru kanaa fi ayidii govet jennee galla jechuudha. Ayidii govet jennee galla Itoophiyaa ayidentitii kaard yookaan Itoophiyaa naashinaal kaard jennee galla garuu achi keessatti gizee galle jennee birrii 350 baafne bultii 20 tureen ulfaa birrii 600 immoo naannoo birrii 600 immoo baafne jennee guyyaa 3 keessatti dhufe karaa mana poostaatiin qaqqabuu danda'a jechuudha. Adeemsisaa id.govet jennee gallee piroosesaa kanaan harka keenya galuu danda'a jechuudha. Yoo kana namoota baayinaansii fayyadamuu barbaadaniif, namoota telegiraama waaleetii irratti hojii yuutuubii hojjechuu barbaadaniif, yoo barbaadan kaardii maastar kaardii keessanii viizaas illee waan gurguddaa waan intarnaashinaal irratti hojjechuudhaaf akkuma paaspoortii bakka bu'ee hojjechuu danda'a. Kanaaf bifa PDF-tiin kan bahu tun ta'in bifa kaardiitiin bifa ATM-tiin jechuudha. Kan bahu adeemsa kana keessa deemanii baafachuun hin danda'ama. Akkuma asirratti mul'atu qastii irra kaa'eera servis bakka jiru keessa tuuptanii kaatanii kireedenshaal jedha. Kireedenshaalii keessa galtanii kaatanii ID card printing bakka jiru tuqaasna gatiin isaas karaa teeleebiriitiin asumatti kaffalame. Iskiriinshootii gootee lafa kaa'attanii mana poostaa deemtanii baafattu jechuudha karaa salphaan. Haala kanaan fudhatamuu danda'a jechuudha ID kaardii jechuudha naashinaal ID kaardii. Gizee naashinaal ID kaardii baafannu lakkoofsa OTP kan dhuftee nu galtu jirti. Lakkoofsi mobaayilii immoo keenya irratti dhuftee nu galti. Sanaan mirkaneeffama jechuudha. Bakka kana irratti amma fakkeenyaaf lakkoofsatu gala jechuudha. Verification koodii jechuudha. Kun baay'ee fayyada jechuudha. Fakkeenyaaf Jimmaan jira. Jimmaan jireen guutee. Godina hunduma irratti zoonii adda addaa irratti jechuudha kan namaa jirachuudha naashinaal ID kaardiin kun. Kanaaf naashinaal ID kaardii kana itti fayyadamuu dandeessu akka paaspoortiitti isin gargaara jechuudha. Jalqaba garuu haaluma PDF-tiin baafachuu qabdu. Irra caalaa immoo ID kaardiin bakka hundarra hin geenye Finfinnee irratti jalqabe jechuudha. Namoota Finfinnee jiru baankii naannoo Finfinnee jiru irratti guuttanii bakka deemtanii keessattuu namoota hojii onlaayinii hojjechuudhaaf barbaaduuf irra caalaa kun kan fayyadu hojii onlaayiniidhaaf. Jechuudha namoota paaspoortii dhiyeenyatti hin qabaanne. Paaspoortii qabaannaan hin barbaachisu. Paaspoortiin bakka bu'uu danda'a. Paaspoortiin immoo yeroo ammaa cimaadha akka itti baafatan jechuudha. Kanaaf dijitaal ID kaardii kana fayyadamuun gaariidha jechuudha. Adeemsa kanarra deemnee baay'ee miidhagas nama mararas kana fakkaata. Kan fakkeenyaaf bifti haala kanaan dhufee naa baasa jechuudha. Kana piriinti godhee haala ATM-tiin baafamee karaa poostaatiin guyyaa 3 keessatti birrii 600 kaffallaan dhufee dawwalamee qaqqabaa jechuudha.